hin qoricha dhugee Sumayyaadhaaf hin qoricha dhugee ansin beeku hattuu yeroo jettu ga maaltu sinitti dhaga'ame re maal sinitti dhaga'ame irratti hojjettee Sumayyaan irratti hojjette dhugumadha jettani moo akkam dubbii ani moo wanti na eeggadda isaanii isinillee jala deemtanii ofirraa gatii Sumayyaatu irratti hojjetee fidee qamban tarsee manan tarsee sihiriidha bishiriidha mishiriidha yeroo jettanii isaan immoo maayidhanii viidiyoo hojjetanii no kanis akkasin ta'u Sumayyaan kanan gootu ani tawakkaltu ala dhira kun immoo shirkiidha dhiisaa kanaa kunin ta'u jedhanii viidiyoo dalaganii turan okay ash erga ta'e jenne dhiisne amma immoo baagar salaamii shirshir jedhanii viidiyoo meeqa dalagaa turanii as deemanii waa'ee ulfaa haasa'anii Saidoo waanan dhiiseef ani jettee haasoftee baagar salaam dhageeffadha waanan dhufaaru Saidoo irratti shiraxxaxame shiratu hojjetame shira roozaa fi saadaanii ka'een gada aarii Saidooni hintalau hawwii bareeddu bira dhaqee shira isaan hojjetanii Saidoo bira fidan tokko dafee bira geeraan sinjala deema hiriiriidha bu'a isaan Saidoo irratti shiraxxaxanii dhufan lama ta'anii jechuudha booda achi ka'anii viidiyoo baay'ee dalaganii an sababii ani Saidoo dhiisee fi booda viidiyoo baay'ee dalaganii turan as deemanii viidiyoo dalaganii turan waa'ee sababa Saidoo dhiisteef illee haasofte turte yeroo darbe Saidooni dubartii faana as ilaalee achi ilaaleetu maal jedha ni gaafa nisatti rumulluuni dubartii kan biraa fidee dhufa yaaddoo makanaa dhiiseen Sumayyaa sodaadhee miteetti okay mabraaraa nu kennite mabraaraa jechuun ibsa nu kennite turte ishi achi ka'anii beezaa faana wal arganii viidiyoo dalaganii ammas deebi'anii maal hojjetanii uma kana kaleessa kana immoo aariidhaan dhuftee dhukkee biyyarraa kaaste Saidooni riil isteetii isa deemichu biyyarraa dhukkee kaasan amma Saidoo meeldiree sabsab jedhee keessaa baheera geeboo var roozaa biraa galeera jechuudha roozaa biraa galeera nuyyuu roozaa kan jechaaru sababii Saidootti abbaate Saidoodhaan malee dur roozaa bin jennu bada achi amma immoo taa'anii ka'anii abjootanii ciisanii ka'anii shira Saidoo irratti xanaa diraamaa Saidoo irratti hojjennaa Saidoo fattannaa Saidoo qorraa atakkas ta'e atakka namaa akkas ta'e ta'ii akka namaa sihirii sirratti ta'e ta'ii ani immoo nan ammaa nan afarsaa nan ho'isaa eenyu saadaa achi Saidoon ke miskiina umaan beeku ekelisheen barakinaa dhuga yoo jette ufee hin dhugiin anaafette ani jireenya kun balleessa malee nama jedhudha ekelisheen immoo kun akkasin ta'e yoo inni nama miskiina kanaaf Saidoo irratti hojjetan malee abadan wanti kun soba wanti sirii jedhamu jiru Saidooni mucayyoo bareeddu sana qam yeroo deemtu moodelistii sana faana argamnaan aariidhaan bakka Saidoon hin deemee garaa nyaate ciistee kaate hin gaabbitiin jennee hundi keenya hin gaabbitii Saidoo yoo ta'e intala waggaa 13 waggaa 14 haadha jalaa fuudhuu danda'a shee kana yoo dhiise umaayni durumayyuu waan jedhame malee kan isheedhaa walii malee isheedhaa gadilleen argatu jedhee hunduu damaddamee akka Saidoodhaa mooraalii ta'utti hundi keenya viidiyoo dalagna abbaate dhaqi durba waggaa 13 ishee haadha jalaa fuudhi maasii cinqe jenne gorsine viidiyoo keenyaan arga bar hundee maqaasaa dhaaramti nama maqaa kee dhawate hin ilaaltu kanaaf Saidoon shir jedhee game over jedhee keessaa baanan waa'ee ishee akka tameedhee fixee deemna ciisanii kaane amma diraamaa akkana dalagan Saidoo irratti jaallatanis jibbitanis wanti irratti ta'e tokko hin jiru wanti irratti hojjetamee jiru maal ergasii shirshir jechaa baatee ergasii ibsanuu ibsaa baatee indaa'uun keessa baatee akkasiin jedhiinaayyuu shirkiidha hin hojjettu isheenii kanan gootuu jette qalal goote
sababa guddaa ittiin Sa'idoo dhiiste immoo jala murtee anurraa seessa. Sa'idoon akkasitti Sa'idoo maqaa balleessitee deebite. Har'ammoo dhufanii qinshiririi Sa'idoodha buufadha. Sumayyaadha yeroo darbe maachaa baate isheen Sumayyaanii abjuudhaan natti gamtii jette. Amma immoo Sa'idoon natti gamaa jette. Tayyib kun aan kan hin jedhe maqaan isheenyudha Roozaa fi Saadaa sanatu akkanatti Sa'idoo irratti hojii hojjete. Sa'idoo irratti hojii hojjete booda nageessu bara. Sa'idoo irratti hojjennee naasaan jedhan turanii deebisinii kennan akkuma beezaa waamanii barakiinaa ogi jedhanii intaloon sibiiladha. Argitamni sibiila barakiinaa jara lamaan obaasuudhaaf yeroo isheen kutattee kaatu biraangiidhaan. Toshiin isheetti jara sodaattee gude hin uksiisu maaliif qoricha nyaataniiru waan ta'eef zimjanii la'aabatanii uskiisu. Isheen garuu ishee sana lafa buustee achi biyya kaleessa dhukkeerraa kaasaa oolan kaleessa jechuudha. Har'a immoo Sa'idoo argatanii garaasaa argatanii lapheesaa argatanii miskiinummaasa argatanii geemii qumaara irratti haasa'u kana diraamaa irratti dalagu. Dhugaan isiniin jedha diraamaa Sa'idoo irratti dalagame kun. Sa'idoo irratti dalagame. Turanii amma Sumayyaadhaaf jecha yaada isaanii kana hin jijjiiru. Viidiyoo kan biraa immoo hojjetu. Sumayyaan akkamitti akkas naan jettu ani nama akkasiitii yeroo isheen jettee har'a haasoftu deebi'anii Sa'idoo irratti hojjennee Sa'idoo laaluu fi hin naamoonna'u maal jedha deebii akkamiinuu deebisa jechuun malee agar salaam jedhufanii immoo fayyaadha. Fayyaadha maa jechuudha. Nama akka shar uffattee fataa ittee uftee akkas taate silamaa uffatte shaarbii maa uffatte firraan gattu wayyaa firraan gattu keer saanuu wayyaa maachi uffatanii argitanii itti yaadanii mari'atanii wayyaa maachi uffatanii uffata wal fakkaatu uffatanii achii booda dhufan akkamitti qaxxi itti deemtee fi ufti maal lafarra hin ciisne maaliif hin deemu jenne lafarra maa jalaa hin ciisne shaarbii maa firraan ganne keer inshaalla caammaa maa firraan ganne lafa maa hin deemne nama maraate waa argaa oolle bara. Qabaadhaan teessisu uffata qullaa deema namni giddiidhaan hidhanii ka'anii mana arabaa keessa. Innaa kanadha Sa'idoo ati hin gowwamiin jarittiin qumaara sirratti haasoftii gowwummaa kee argatanii garraamummaa kee argataniitu gara laafummaa kee argataniitu sadeen gadda kaleessa sitti maal jechaa baate sana ammas immoo deebitee waan biraa hojjechuuf sirratti akka ati faana shururuush kokkoo jettuuf jechuudha. Gara geekkotaadhaatti akkuma kanaan dura.